Eenyuti isii amana akka isiin jettu sanitti isiin hayyoom qaaman dhaqi jedheeni hayyoom qaaman dhaqi jedheen jetti beektaa isiin. An bilbilumaan akkana bilbilchiisee karaa mijjaa. Ani sila gartee osoo wajjin jiraadhe waan akkana gartee akkasiin haasoftu tola hin jiru jechuudha. Ittiin dhiisu. Garuu hayyuun sirrii godhaan jirtu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Subraa hundi keessan bakkuma jirtanitti nageenya Rabbi isin bira gaatu. ውድና የተከበራችሁ የሱብራ ቤተሰቦች በያላችሁበት ሰላማችሁ ብዙ ትበል። Isin jala badeen jira. Eega Seedoon deeme, egaa Seedoo geessine anas achumaan badee dalagaa biraatii fi waan biraatiif bizina godhifama. Har'a garuu waan jabaattee waan lama sadii isin qabadheetiin jiraachuu hanga dhumatti wajjin tura inshallah. Namoonni gartee yaasuu biraa subscribe godhan, subscribe godhan mataadha inshallah. 100,000 nu galcha guys. 100,000 galuudhaaf xiqqoon xiqqoo jechuu 1000f weefee 100,000 nu galchan isin jaa. Waan jabduu nuuf jechuudha warraan tana. Innis maali? Seedoo gaa karaa gartee biyya gaggeessina jirra. Jalqaballee gartee Sumayyaa wajjin gartee waan baay'ee haasawanii anillee gartee wajjin mari'anne waan godhan qabullee gartee hanga tokko wajjin haasa'an jiraachuu hanga gartee saahibaatti akka obboleessatti waan gartee godhuu qabu waan gartee saahibni gartee namaaf dhaamu dhaameef hin ture jechuudha. Akkasuma gartee Sumayyaanis gartee kanaan fedhaa saniin fedhaa jettee waan barbaaddu itti himtee jirti jechuudha. San guutuudhaaf Yaman deemee jira. Garuu anis Saidoo gartee osoo gartee jalqaba hin deemin dura wacii baastee obboleessa Saidoo wacii baasuun faayidaa hin qabu. Kun deddeebi'ee jirti Yamanitti illeedha wacii baasuun faayidaa hin qabuuti. Ati asirraa deemtee gartee daa'ima kana gartee ifii gartee maramaruurra abdiin faana isa jiranii abdiin dhugaadha sirri beekachuu waan kan hunda keessa. Ati gartee deemurra gartee isaanitti ergitee isaan ammaan gartee yoo maramaran hooyi ji'an yaada kana gartee dhiyeesseef hin ture jechuudha. Maal naan jee yoon hin gartee kaayinaan hin deemne ta'e yaa'ii taa yaa'iin taatu maali? Namatti ergee gartee daa'ima san gartee fudhanii yoo kan maramaran ta'e ni jira miti ree. Tokkoffaa haati ilma san deesse qalbii cabaa. Akkasuma immoo gartee akka gartee Sadoon gartee kanaan jetti abbaan daa'ima kanaan jiraachuu shakkii biraatti dhufaa jechuudha. Maatii kana gidduu waan biraa ta'a. Sababa kanaaf gartee anummaan yoo gartee ifii deemee marammaree haadhallee gartee akkasiin qalbiin cabne isiillee amansiisee waan jiru gartee anummaan deemee xumuree irra wayyaa naan jechuudha. Garuu ammaan tana Sumayyaan waan isin jettu viidiyoo Sumayyaan gadhiiste dheengadda gartee jettanii Sumayyaan wannummaan gartee deemeef wannummaan gartee inni deemeef gartee faana gartee balleeffachuudhaaf misxira gartee dhokoysuudhaaf daa'imni kan saatii sobeeti ammallee gartee filama biraa baasuudhaaf tooftaa biraa uumuudhaaf deeme. Seed wanni inni deemeef faana balleeffachuudhaaf daa'imni kun gartee dhibbaan dhibbatti gartee kasaatii. Sumayyaan garuu kana silaa jechuun qabdu ture jechuudha. Sumayyaan kana jechuun sidhaa sirrii miti. Maaliif? Ani gartee kun yaada kiyyaa jechuudha. Yoo gartee dhugumaan gartee ilmoon tun tasaa hin taane haati daa'ima kanaa abbaan daa'ima kanaa as bilbilaan gartee marammaree bira deemi maal godhi yoo jetteenu maaltu itti dhagama? Dhugumatti waan baay'ee nama arsata jechuudha. Hedduu qalbii nama cabsata jechuudha. Yoo gartee dhugumaan gartee ilmoon sun gartee tasaa hin taane bilbilaan gartee as taa'ee asirraa gartee kanaa godha kanaa godha kanaa godha doktora bira deema akkas godha naaf marammaraa yoo kajuun ta'e dhugumatti qalbii nama cabsaa jechuudha. Haati gartee daa'ima sanii abbaan daa'ima sanii qalbii cabaa jechuudha. Saniif ani Saidoon gartee kana godhuunsaa ifi deemee gartee qaamaan achitti argamuunsaa kuni sirriidhaan jechuu garuu namni gartee akka akkatti hubataa kanas ta'e sanis ta'u Sumayyaan ammaan tana daa'ima kana bakkaanan gartee geessaa isin hin jee bakkaanan gartee namaan gartee gartee dokumentii kana isin hin jetti kan nu qabdanii qaallee kiyyaan alatti bakkaanan gartee geessaa isin hin jee yoo hin geessine ni sobdaa ilmoon teetii waan jiru dheessitee jirti jechuudha. Asirratti immoo ani waan shakkee beektaa Seedummaanuu ilmoon tun gartee yoo gartee kan tasaa taatu ta'e maaliif dhugaa nutti himne baran bilash gartee lafa irra waan gartee boodaa'u ifa ba'a waan boodaa'u gartee dirree ta'a kun gartee waan isarraan gartee dongoruun gartee waan isarraa dhufe miti yoo gartee ilmoon tun gartee tasaa taate Seedoon gartee bilash gartee lafa irra bilash gartee nullee laffaayisee birrillee gartee bilash godhuurra ilmoon tun gartee tiyyaa jee dhugaa jirtu yoo gartee nutti himate yoo nutti hime kalas irra wayyaa jechuudha akka jettan. Amma intaloon salaam sanis deemtee Yaman jirti yaa'iin biraa ganaa ka'u teessee jechuudha. Walumaa galatti ani gartee waa'een gartee Seedoodha waa'een gartee daa'ima kana dhugumatti hedduu gartee na yaachise jechuudha. Viidiyoon kun ammoo garuu waraabamee gartee akka social media irratti gad hin dhiifamne kana dabalee dubbadheetiin jira. Ammallee gartee Seedoodhatti illee himeetiin jira jechuudha. Suuraa daa'ima kanaa, haadha gartee daa'ima kanaa footoo siidhaa jechuudha, viidiyoo isaanii akka gartee hadara online gartee akka waliin baasne jechuudha. Viidiyoo waraabdee gartee akka gartee gad hin dhiisne yoo ta'ellee keessumaan gartee Sumayyaadhaaf gartee waan ergamuu qabu Sumayyaaf erguufi yoo kana ta'e malee viidiyoo gartee daa'ima kanaatii fi haadha gartee daa'ima kanaa social media gubbatti ol baastee gartee nama gartee akka akka godhuun sirrii miti, cubbuudhaan jeeni. Hundaafuu Rabbiin gartee haqaa baasu, yookaan gartee haasaa godheetuma gartee achi baasu, yookaan immoo tasaatii miti jedhamtee doktorri gartee dhugaa jirtu, walumaa galatti dhugaa jirtu Rabbi haa baasuun jaa. Seedoo eeganna achi deemee waan baay'eedhaan gaafadhe, garuu waan hin gaafadhe hundi naaf hin deebisne. Yaman amma lolli xiqqishoo wayyaadha jee isti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaasu, akkam jirta? Nagaa jirtaa? Jira, alhamdulillah, naguma. Nagaan galee jira, nagaan galee Yaman sanaa jira. Nagaan sanaa gahee jira jechuudha. Akkas sanaa jira kun amma nagaa waan galee. Yaa Sumayyallee waan jedhaa jirtu dhageettee jirta, argitee jirta. Viidiyoo isin gadhiiste jechuudha. Ani ofumaa kiyyoo dhaqee marmarsiiseera bareedaadha jedhee. Yoo ofumaa dhaqee marammara mucayyoo daa'ima marmarsiitiniin adda baasuuf jedhee bareeda malee. Eenyuti isii amana akka isin jirtu sanitti isiin "Ayyoom qaaman dhaqi" jedheeni, "Ayyoom qaaman dhaqi" jedheen jetti beektaa isiin. An bilbilumaan akkana bilbilchiisee karaa mijaa'uun akka inni marmarsiisuu haa goosisu maali jedheeni, inni ka'ee qaaman dhaqee ani yoom dhaqi jedheeni jetti isiin akka haasoftutti. Akkasitti immoo namni akkasitti mee jedhee fi mucayyoo jettee fi marammaramtii fi maaltu beeke miti. Maaltu beeke akkasitti akkasitti tole jettee marammaramtu. Namni ee jedhee hin beeku, ee jedhee marammaramtuuf illee namnummaan isii akkas godhuuf kamtu jira miti. Yaa'u isiin akkas malee mul'isutti yookaan akkasitti argu taate ijoollee akkasitti ofii kiyyaa marmarseedheetiin yaadee sanumaaf yaasu akkuma dura sii beekti ofumaa irra marmarsuu caala jechuudha. Isiin maaltu dhaqi jedhee jettee viidiyoo dalidee waan haasoftu dhageettee jirta jechuudha. Du'aa godhi kan inshaallah Rabbi keeraa godhu waa hundaaf uume. Kunoo Seedoolleen akkana jaa. Maaliif wanni kuni yoo inni gartee qaamaan achitti hin argamne waan ta'u natti fakkaatu jechuudha illeen. Irratti qosa galeedhaan naqamee jira. Dhiifama garuu. Maaliif waan kan dhugumatti yoo gartee inni qaamaan deemee gartee achitti kan argamne ta'e ni ulfaata jechuudha. Daa'ima sanii fi gartee haadha sanii osoo gartee qalbiin isaanii, osoo gartee moraaliin isaanii hin tuqamne, abbaalleen gartee yoo ka jiraatu ta'e osoo gartee moraaliin hin tuqamne, tooftaadhaan gartee malaan yoo gartee mana yaalaa geessanii maramarre xiqqishoo ni ulfaata jechuudha. Saniifuu deemuun isaa kuni ani hanga tokkollee ta'e sirriidha jechuudha. Waciillee yoo ta'e sirriidha. Garuu namni gaa amma Sumayyaan gaa waan baay'ee shakatee beekta. Sumayyaan amma shakkuun siidha, maybe gartee sheexaanni waan hin taane sammuu keessa kaa'ee akkasiin shakkatu godhuu danda'a jechuudha. Hundaafuu Rabbi khairaa godhu. Inni biraa waa'ee manaatiin wal qabatee Sumayyaan dheengadda warra gartee mana irraa bitan san yaamanii dheexee dubbisituu jechuudha. Warri mana sanii, warra gartee mana gurgursanii, biizinasii isaanii mataa isaanii oofachuu malee dhimma gartee isaa walitti araaramuudha. Dhimma gartee yookaan immoo Sadoo fi Sumayyaa Ayyuu gartee walitti araarsuudha dhimma hin qaban. Isaan beeksisa mataa isaanii jechuudha. Mana isaanii gurgurachuu bakka beeksisa gartee gama isaaniitiin godhatanii mana isaanii gurgurachuudha jechuudha. Akkasuma warri manaa sanii Ayyuullee bilbilanii yaamanii turan. Ani Ayyuun na bilbiltee "Finfinneen dhufaa jira" nan jette. "Maal gootaan?" jeen. "Warra mana sun turan isaan biraan deemaa jira" nan jette. "Wajji deemna" nan jette jechuudha. "Lakki egaa ammas hin jiruuti, anuma Finfinneen jiru, guyyaa biraa deemnaan" jeen. "Lakki isaan arroomantanii dafii qonnaan" jeen nan jette. Hayya خلاص gaa egaa amantee Bishooftuudhaan turan Bishooftuu. Hanga ammas hin jiruuti biiroo deemiiti, silaafuu dalaguudha jira, kaameramaan ni jira, isaa wajjin deemin jeen. Isaa wajjin gartee waan barbaachisu fuudhiti deemin jeen. Akkas dheexee jechuudha. Dheexee warri mana suni waa'ee gartee beeksisa mataa isaanii malee waa'ee gartee isaan walitti arasuudha dhimma hin qaban. Yoo gartee isin walitti arramtan mana manyita tokko yookaan lama maaloodha isiniif fayyada jedhaniin. Jalqaba gartee silaasoo gartee warri araarsa godhan ta'e gaafa gartee Sodoon gartee as jiru, gaafa gartee Sumayyaan gartee as jirtu, Sumayyaallee yaamanii akkuma gartee yaaman sanitti dhoosaadhaan gartee Sedoo yaamanii walitti araarsuu danda'an ture jechuudha. Garuu isaan beeksisa gartee mataa isaanii qofa gartee uffachuudhaaf. Yeroo hunda gartee zahama warafaa godhanii jechuudha. Hundaafuu haa ta'u, rakkoon qabu. Ayyuulleen gartee achirratti waan isin jettu, ani Sumayyaa gartee yoon gartee irraa hin kafalamne, hanga isin gartee ganna teessiftee gartee na fincaasiftee gartan yoon gartee irraa hin kafalamne, Sumayyaa hidhee gatteesseenis hanga isin gartee fincaantutti osoon hin goone ani gartee dhiifama hin godhuu fi hin araaramu jechuudha. Inni dabre dabree jira. Ayyuun garuu kana jechuun turre jechuudha. Amma kana booda nagaa buusuu qofa malee Sumayyaan amma gartee yoo kana dhageessu maal jetti? Daran jechuudha. Daran gartee adda fagaachuudhaatu adda fagaachuu dhufaa jira jechuudha. Kun sirrii miti. Ayyuullee gartee gorsine gorsine dadhabne, wanni gartee isin haasoftu kuni sirrii miti jechuudha. Ani sila gartee osoo wajjin jiraadhe waan akkana gartee akka isin haasoftu tola hin jiru jechuudha. Hin dhiisu. Garuu ayyuun sirrii godhaan jirtu. Hundaafuu inshallah Rabbiin gartee khayraa godhu. Anis gartee irraan sanaan dhukkubaa jechuudha. Waanuma gartee dhagaa qabdan jechuufin dhufee gartee hangana isin hafaasee. Hundaafuu inshallah Rabbi khayraa godhu. Isinis du'aa godhaadha. Rabbiin gartee isin gartee waan deemeef isa milkeessee nagaa irraan gartee Rabbi haa deebisu. Sumayyaallee gartee Rabbiin qalbii sidhatti gartee nagaa haa buusuun jaa. Hundaafuu inshallah isinis du'aa godhaadha. Waan jiru inshallah hordofee isin biraan hin gaa. Guys, 100,000 galcha. I love you. Har'a laala osoon gartee na dhukkubuutiin isin jecha dhufe jechuudha. Ganaaf tura. Assalaamu alaikum.